Marsaan inni jalqabaa irra hedduunsaa maal barbaadu, nuti maal barbaannaa isa jedhu wal qoqqorachuu ture. Inni lammataa addadha. Maaltu addaa yoo jette, ajajaan olaanaa ABO bakka kana ture. Qaamonni sadaffaas ni dhufaa isa jedhu mamii qabaachaa turanii. Yeroo jalqabaa fi qondaalota mootummaa Itoophiyaa wajjin fuulaa fuulatti yeroo taa'an ilaalchi jiru yookaan miirri jiru gama lachuutiin maal hubatte ati? Yaa, namni wal lolee walitti dhufee harkumaan walitti hin cehin malee ijaan ilma wal waraana. Walitti dubbachuunuu ulfaataadha, si galeera. Ammoo qaama idil addunyaatu bira jira. Aangootu hin qabdu. Walumaan haasoftaa jechuun sirnadha. Seeratu jira. Marroo bakka sanaatii baasanii marii kanarratti akka argamu gochuudhaaf deeggarsa qaama kamiin ture jalqabachi as akka dhufu kan ta'e? Rakkoo guddaan hin turre gama mootummaatiin yeroo sana, shakkiin hin turre? Waan mallatteessan qabu warra Red Cross yookiin ICRC waliin. Kanaaf xiyyaarri ittiin bahe hanuma gartee fannoo diimaati. Sana facilitate gochuu keessatti biyyoota gurguddaa qooda keessaa qabu jechuudha. Gaafa bahuudhaaf jedhu gartee marfamni ni ture. Loltuun silaa akka seeraatti kiiloomeetira 70 radius bakka xiyyaarri qubatu hunda keessaayyuu bahututti ture. Sana mallatteessanii turan, sana hin goone. Jaallanis gartee dhimmicha kanaa fi ulfina guddaa waan kennaniif jecha ofirraa ilaallachaa helikooптara yaabanii xiyyaaratti darbanii akka kanaan gara Daar es Salaamaatti dhufanii jechuudha. Mee marii keessan kanarratti qabxiiwwan ijoo gurguddaan irratti mari'attan maal ture? Maal fakkaata ture? Dhugaa dubbachuuf dhimmooti ka'an hedduudha. Gaaffiin saba Oromoo qabu hundasaayyuu gartee waltajjiirra ture. Achi keessaa wanti nama wal falmisiisu waan lama. Tokkoffaa dhimma waraanaaf nageenya, inni kaan immoo dhimma siyaasaati. Gama keenyaan rakkoon bu'uuraa biyyittii sanaa rakkoo siyaasaati. Rakkoo siyaasaatu furmaata hin arganne. Kanaafidha gara lolaatti seename. Dhimmi siyaasaa sun furmaata yoo argate malee lola keessaa bahamuun hin danda'amu waan jedhu jechuudha. Gama isaaniitiin waan ati ilaaltu, lakkii, rakkoon siyaasaa hin jiru, nuti mootummaa gartee uummanni nu filedha jedhanii amanuutu jira jechuudha. Maaliif gara lolaatti waraanaatti seennere gaafa jettu deebiin hin jiru. Isintu loltuu fi gartee poolisii fi tikaa hundayyuu dhuunfattanii qabattanii balballi siyaasaa cufamee dhimma isaa irratti, hiree isaa irratti uummanni akka murtii hin kennine balballi hundi waan cuqqaalamee jiruu fi waraanumaan of ittisuutti seene. Kanaaf waan godhamuu qabu jennee waan lafa keenyatu jira jechuudha. Lolarraa dhaabaa uummata kanarra qaamni nageenya jedhamu hundi isaayyuu to'annoo paartii tokkoo jala galuun ittiin jiru. Qaamuma gartee waraanaa fi loltuu fi tika to'atetu dhimma siyaasaaf dhimma uummataa hunda irratti murteessaa. Akka boordii filannoo, waan akka warra mirga dhala namaaf falmanii, warra akka miidiyaa, jaarmiyaan haqaa bilisa ta'uu qabu. Ka paartii tokkoon to'atamanii paartiin tokko akka barbaade barcuma aangoo isaa tikfatu ta'uun ittiin jiru. Waan lamaan kana qabataniiti akka uummanni bara baraan dhimma isaa irratti hin murteeffanne, of hin bulchine, qabeenya isaa irratti hin abboomne gootanii gadadoo keessa jiraata bara baraani. Kanaaf kana gadhiisaa, bilisa godhaa, uummanni dhimma isaa irratti haa murteeffatu. Isiniin yoo filate filamtanii mootummaa taatu. Yoo isiniin filachuudhaa baate immoo buutanii hojii kaan irratti bobbaatu. Nutis akkuma kanaa waliin jenne jechuudha. Kanatu fudhatama dhabe walumaa galatti. Dhimmi irratti wal taatan yookaan wal hubattan jira? Fakkeenyaaf afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u waan jedhu kaasu jiru. Achi keessatti isaanis itti amannaa jedhu, dhimmoota garii garii immoo dhimmooti kuni heera ilaallataa jedhanii waan bira daddarbantu jijjiiru jechuudha. Dhimmoota gartee ka daangaa ilaallatu, ka Walloo, ka Finfinnee, ka Dirreedawaa, siigaleera, Oromiyaan maal fakkaatti isa jedhu fa'a. Dhimmoota gartee walabummaa Oromiyaa, seenaa keessatti dabni sabaaf sablammootaaf Oromoo irratti gahee hundi isaayyuu akkaataatti mootummaan amma jiru kun dhiifama gaafatee sabaaf sablammooti hundi isaaniiyyuu walqixa ta'uu isaanii akkaataatti mirkaneessu waan hedduutu ka'ee jira jechuudha. Sana keessa hunda isaayyuu waan irratti wal hubanne jira. Garuu dhimmoonni ijoo dhimma gartee waraana ilaallatuu fi dhimma siyaasa ilaallatudha jechuudha. Isin heera kanadha faallaasaa hojjettu. Nuti mootummaa uummataan filatamnedha. Heera hin diignu siin jedhanii jechuudha. Sun dhugaadha, dhugaa miti. Uummataan hin filatamne. Oromiyaa keessatti dorgommiin hin turre. PP dhumatu ture jechuudha. Yoo gaaddidduu isaanii waliin dorgoman yoo taate malee paartiin siyaasaa hambiraa Oromiyaa keessatti dorgomin turre jechuudha. Mootummaan haala akkamiitiin furee, erga furee booda gara qabsoo nagaatti deebitu, akkamiitiin furamuu danda'a osoo lolarra jirtanii? Wal cinaa deema hundisaayyuu. Maaliif, mootummaan waan kennutu jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo immoo waan mootummaan godhu irra, tarkaanfii inni fudhatu irra hundaa'ee waan godhutu jira. Waan godhamuu qabu tokko, lama, sadii jennee waan keenya jira. Maali fakkeenyaaf, gabaabsinee ibsinu, fakkeenya mootummaa waliin hundeessuudha, akkuma isaan jedhan aangoo qooddachuudha, position akkam akkamii fa'aa gaafattaniittu, qaama mootummaa hundaa'uu gaafattan keessaa yoo gaafattanii jiraattan? Fakkeenyaaf, aangoo waan barbaadaniif waliigaluu hin dandeenye, fedha daangaa hin qabne waan argisiisaniif waliigaluu hin dandeenye kan jedhu namoota marii isin waliin turan biraatii hoggaa barraa'u arginee turre. Aangoo dhuunfaatti gaafanne hin qabu. Nuti sirna barbaanna. Sirna hundaaf hojjetu. Sirna hunda hirmaachisu. Sirni sun immoo gaafa hundaa'ee jedhu sirnichatu hojjetaa jechuudha. Waan irratti walii gallu kana gaafa hojiitti hiikuudhaaf deemamu kophaa keessan hin dandeessanii jenneerra. Dhimma nageenyaa irratti waan ilaallatu mootummaa fi Waraan Bilisummaa Oromoo ilaallata. Dhimma siyaasaa irratti immoo paartiilee siyaasaa hunda ilaallata jechuudha. Nuti aangoo akka galmaatti hin ilaallu. Akka meeshaa ittiin gaaffiin saba Oromoo deebisuu danda'utti. Gama isaaniitiin aangoo qabachuun galma ta'eetu nutti mul'ate jechuudha.